Kanaafuu ba'uu qabda manuma kanaafuu. Eenyu? Ati. Eessa baate booda atiitu Aboo baha. ani anaa miti asii Ati bahu. ni ijoollee malee Aboo. haca baqan. Eessa deema mucaan? Miti yoo amma hiikuu deemtu ammoo baatee deemta. Dhagee maal taateeti? Bayi. Ati ni maraatte. Dhagee Ati moo? maal ati atiitu maal ati kiraa gattaa hajaajila keetii barrisi. Aboo akkam eessa? Inni maal keessa tayyib? Aboo kan bee kanurra. Nurraa baasaa Abdallaa nama si jechaa su jira maanta nama meeqa waa meeqa mara. An ammaan tana waa takkaas nan goote. Jaalattee jibbituus. Dhagee Bakka moo? takka hin dhaqu bakka Dhagee. takka. Dhagee erganumaa karaa kanaan dhufte. Jaalattee jibbituus. Isiin ijaartiteetii miti. Atis mana kanaa miti. Feetu wanta dildila jala galta. An bakka kanaa numan deemu. Kabajaa duraan walii qabnu ta biyyaa saniis dhabama. Namni hangana dhabamsa laata. Isin ni deema atis ni deemta Hin jee. deemu. Hay baas hay bayi. Hin deemu harka takka kana Si galee? Harka deemu takka hin jiru. Ati mala Maal baatee asii keessatti qabda? Abdallaa ciisi. Ati geccees ati geccees geccees. Dhageeffadhu. Ati ciisi. Baasaa kanarraa gurbaa kana. Mee Dhalchi geccees. afaan hin ciisi. Baasii gurbaa kanarraa. Haa ba'u inni ni ati ciisi. Ba'u maal maal godha silaa wasi. Wai. Baasaa. Isin yoom takka arafee gartan? Yoom takka ati bifuu Abdallaa garte. Allahu akbar. Aboo isin tolbee kagaay wal qaceelfadha. Haynumaa akka mucaa gurbaa asiyuu baatan taane asiyuu baatan jedhama fayyaa. Asiyuu baatee nama fayyaa qabu. Eenyu eenyu deemaa miti isii dildila jala godhu feetu barandaa jala maal abbaa keetii isii jaartii tiyyaa miti jettee maal barbaadde Isiin akkam barbaadde. isiin jaartii tiyya silaa taate Arafeen nama kabajaa jettee na kabajje. Namarra na xiqqeessitu osoo buna dhugu jiru. Na kabaj- Jaartummaa keessa dhagee. biyya saniin irra Na keessaa. kabajjii fi na la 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 la. Adamma niin fuudha. Dhagee Niin waan akka fuudha. dubbate na kabajji fi na kabajji amma isii wayyooytee gaafa wayyooyte himata akkasitti wanni nan barbaade jechuudha. Sirra akka Maali akka natti namaa- mee waa afaan kam qabdii mati? osoo gaafa duraa san dhufte akka wannaatti mataa adda si bane baahi. Ammaan tana garuu immoo Annaalaami namni banannaa siimaati. dhagee immoo Dhaggeeffadhu. Amma- Amma kabajaa. Hanga afaaniin ga'u bara. Amma- Amma dhagee- kabajaa dhagee- biyya dhagee jirtu sitti- sani malee Kabaj- an duruu si cabseewu. Duruu maal na cabsita ani fiifuu asii miti ammaan tana baatee deemta dhageeffadhu. Akka Amma- dhage- mee fakkeenyaaf. akka uumaatti si dura gattaa'ee si hojii haasa garuu guyyaa duraa san Arabeen mee asitti aanaa dhufuu jeetiin si dawwale guyyaan telefoona sirra cufa. Dawwaltus dubaan maal na godhuu Maal dandeessa? nufin? Soddaatuma eessa dhageesse? Eessa dhageesse nama kana hojjeessu eessa dhageenya? Isiniif ibsu miidhu jaanaa harka yeroo baase Abdallahi. Dhuguu dhuguu sababa Nama baasee miyyoo. Bira jiraachuu dhabuu Sababa keeti malee ati nama baasne gaa. Haquma himaa gaa cubbuu Isin mamna. dhuyte laakiin isin harkasiitiin dhuyte ammoo aara keetiin dhuyte. Bira jiraachuu dhabuu nu amma Waan qabaa. akkanaa Eegasitti haasofitanii obboleessi yaadne maaliif hin dhufin? waan akkanaa haasofitanii Guyyaa meeqa? gandallee waliin fichisiisin anaa siima. Dhagee an guyya tokkochirraa ka'eetiin guyya tokko guutuu deemaa oole. Bira jiraachuu bira jiraachuu dhabuu nu. Fayyitee olaa kan na jafeetu. Amma gaa sibila tarkanan laatte an keessa hin jiru. Wanni akkasii laattu hin jirtu isiinis. Amma quba mucaarraa jirtu. Dhagee yaala abbaa kiyya waraqaa sii kan itaa. Waraqaa si yoo barbaadde sii miti nama guddaa yaammadhaa kottaa nama guddaa. Nu dhumaasa siin nu dhufee barbaada. Siin nu dhufee bara. Amma na kiyyaan dhufee bara. Kasi beektan. Mana ifii irraa namni biyee manni ifii namni irraa biyee kutee yaa ammaa namni mana ifiitti nama yaamu jechuun maal jechuu ati abbaa illee qabdu mana keetitti kana hoottu jennee Mana gaafas isaa dhagee kun manni fi gaafa si yaamnu tolaaf si yaamna moo tolaaf si yaamna moo hamtuuf si yaamna. Dhagee manni maaf Meeqa ta'a ati as qabda? laattee qabda. Meeqa Dhagee qabda? ooyirubbaa keessa seenee tan irra jaarattee duraan as keessa dhiifte Itoophiyaa jiru seenee bar biyya Meeqa biyya narraa namaa keessa qabda? jirra. Nuumaaf xira narraa qabda. Awwa meeshaa mee mee Kaffallee gaa'e hanga duraan Maal keessa qabda? irra jiraallee gaa. Dhaabbu. Sulakki akkasuma taa'ee si egaa si Dhagee. baamuna nuti abodee mana kanaa gadi hin baanu kam. Laal namni dhagee namni mana ifii keessa taa'ee yeroo mana isaa keessa taa'anii nama dawwalan maal nama yaama waan bade moo waan khayriitti nama yaaman akkami beekta An akkaan itti beeku hunda wallaaleetiin jira Abdallaa. wallaaltu duuba nuun hin Bakka dhibin gaa duraanitti nan eegin. bar wallaalta wallaallaan nuun hin dhibiniidha bara Naa hin dhibini. ee Wanni si hin dhibne ammatti barra ammaan tana nama gurguddaa yoo qabaatte deem bitadhu. Nama gurguddaa akka barbaaddu. Wajjiniin si nama gurguddaa akka qabu meeqaa walitti qabdan fakkaatti. wali qabdanii Maal godhatu? Eenyu waliin maa isin godhe? Najisni? Maal godhata kun? Wasaqni? Ati yoo adabatte ni adabatte. Wasaq. Yoo adabachuu baattes Darsa kuduraa keessa. haa namni dhufu. Dars. jaalattus jibbituus dhaga'i boo nuti laal ijoollee isin jidduu isin jidduu jirtu san bichaan nu marare dhageeffadhu. Ijoollee ijoollee warri keenya bira jiran. Atillee dhiisi isiillee asi dhiiftu. Khalas taate. Yoo mimi. Maali inni barbaadde wanni biraa jirtu. Deem fidi waraqaa sana. Garuu mana kiyyaan jira. Mana hangam takka raasi barbaanne waan akkanaa kanaa siraan dhageen. Ani isiin na dhaggeeffadhu. Amma ani ganaan loltu Amma jira. fuula kiyya. Boo nuti akkana nuun jettaaf si yaamne bara. Gadi gala. Akka jaartii teetti beenutti Akka si yaamne. jaartummaarraa akka baateen isin himu. Harreedha. Kanas si nu himnaan jaartii irraa baatee jirti. Mana karaa kafaluu jijjiira maal barbaadde? Ati ma jaartiin nama kabajnee isheerti. Mana karaa kam kafaltan? Sii kafaleeti. Yaa kafalu jirti. Ifaa siin irraa kafale. Raashana mana kana waan inni nyaadhu fi waan inni waan tokko isaan baasu jira. Kiraa kaarabaa bishaan naatu kafale. Miskiina karaa qofa ofirraa jijjiirtu. San jecha akkam si Lakki godhan isiin naa ati bitaa akkam si ture. godhan barbaadde. Amma usati. Ati mee callisee. Lakki isiin nyaach nuumaa fi fi siyyuu namni na hiyyoomse. Silaarra fuudhuun hin danda'a gisee Ati har'a akkamitti maal nu Namni caccabsee mana na Haati fuula kana maaliif nu himaa ooltan? Nama siin fedhirra irra dhufe. Nama siin Fuula kana maal Inni nu himaa bari ooltan? inni siin fuusisaa hojii. Bar fuula maal nu himaa ooltan jee? Fuula maaliif Abdallahi nutti himaa ooltan? Abdallahi dhaggeeffadhu kabaja olii qabnaa miti. Niin fuudhaa mi niin fuudha. Bar fuula maaliif nu hin teennee bar nuti? Isinitti immoo sargii nu dhuftan isin. Isiin godhu qabdi immoo sargii du'umaatti bakka kanatti. Ii daree oole. Inni yoo qasii sargii Hiiteeti naa godhu. hiiteeti Ni ambalagaadha. ni Xiqqaan kun sin tumin jetta. Akkam Yoo ati jedhama. na tumteerani siin Eh, cabaqee. Akkatti si hiisisa laal isii dhaa wajji jiraatu baannaan akkanitti hiita. Laalu. Jaalachuu Amma dhageeffadhu moo? Maal hin dhaggeeffatu? Wanni dhageeffattu tokkoffaa naa kasetti hanga jalaan siima dhagee. Laal sarara diimaadhaan jala looytu hanga. Waa'ee eenyu? Waa'ee keetirra. Waa'ee kiyyameen fakkeenyaaf ammaali sarara diimaan hin Wanni ta'u. keetirraa wanni jala looytu Hmm. i tokkoffaa jaartii hin godhadhu hin godhadhu jetta. Hmm. Laal hisaaba maraatuu keessa jiraachuu ibbiya. Tole maraataadhaan. Hisaaba maraatuu keessa jirtaa amma erga jaartii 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 miti hiikuufiin dhufee amma isin hiikuu isiidha aruusa godha isiin aruusa isinidha sargi isinii jaama jetta. Asii akkasii mire Hayyee. isa kanarraa walaba ta'uudhaaf isa tokkoffaa. Mee maalii walaba Dhaga'ii godhan? moo? Maalii walaba godhan? Wanni walaba gootu Hmm. nuti biyyattis wal bee Hmm. taaqa Hayyee. qabadhu Tole. isiidhaas nagayaan hiikuu waraqaa isii. Hayyee. Yoo hiikannuu hiikuu baatte Hmm. jaalatteetii miti jibbiteetii miti qasbaanatti hiite. Taaqa Akkamitti fakkeenyaaf namni jaartii namaa hiikaa jiru isaa dhufe. Bakki itti irraa dhufe Hmm. bakki irraa dhufe Isiin akka feete ifaa gootu malee ani akkana waa'ee hiikaa biraa hunda deemu kana feetan hayyee. Ammanii kan jenne Hin hiiku. maaliif Haa ta'e isaan maaliiti? Kanas gaaduu baree wajjin jiraadhu ree wajjin itti deebi'iitee wajjin jiraadhu. Akka itti wajjin jiraannu san isii isii Dhagee faa dhagee gorsa. jaalateetii miti jibbee hiikalaan. Jaalateetii miti osoo hin jaalanne jibben isaanii kun. San taatu. Maaliif jee yoo maaliif kan jettu taate No na isiiftan. na hiisiftanii qasbatti si hiisifne qasbatti Hayyee. kanatti anarraa asiin jira dhufe si galee Dhuftus dhiiftus. asiin jira Naaf qasbatti itti hiita. bakka takka keessa jirra Duutuu jii. deemee haa barbaaddu inni qabri yaa Ee barbaaddu. qabdu yaa barbaaddu. Oyi, Harka kiyyaan ni bajjeesse ajjeeses. Duutuu deemee barbaaddu dhaabbi. Deem. Yalla koo. Bara ati dhageeffadhu har'a kaniin mataa basheessuu bara. Mee maaliin na basheessa Akkitti si fakkeenya? basheessu. Saba ati siin caccabsaarati ijoollee naa gadi. Abboo ijoolluun mataan Ati ussaa baarkaan Ati gataa. ijoolluun Kana dura mataan wakkitti kabaju. dhagee Akka ijoolluun kanaa mataan beekamu si caccabsee si agarsiisa. Akkami goote? Akka feetetti karaa feete sanii. Haa ati nama ganda wal fichiisuu deemtu waan biraa takka godhuu hin deemtu naas. Eenyu? Barbaaddaati. Allah asi sii mitiiti ka fedhe ofirraa Yoo akka adabatte akka namaatti na adabsiichisa. yoo adabatte ni Jaalattee Namatti ittiin afaan asii. Sakka nama jabaa si gogolee kaan akkatti Boo. afaan si cabsa. Isiin argatiin dhageeffadhu. Isii dhiisiti. Kanatti isin seeniin jii umriin teetiis ijoollee jii tun immoo ta'ifiifuu dhiirti mee dhaheeti. Awwaa'ee dhalaarraa mataa nu dhukkubuu jira barana. Aboo afaan keenya qabi. Atii fi Basa wajjin jiraachuu Dhagee. dadhabne dur jirtee heerumanii deemuun na dura jirti mushinarraan hin baane. Amma feerisaan haa Namaaf hiikamtuu siif galee. fuute mooti maali? Way haa hiikamtuu fi bara si galee. Aboo ati erga nama dargee bite. Nan galchuwan. Teetii erga Feeta nama wajjin jiraattan. Silaa ati haqlii qabaatte jaarsee summii dugde tun. Nuti sababa asii summii Ay, dugde mee akkami maaliin taaban akkami Namaaf godhe? si galee. Nin fuune irratti hin fuune hin fuune baran. Fuudhu jirta kaa fuutee hiittee maas fuudhuun deemtu maas. Eessatti hin fuutee hiitee dhalta dur hunda siif hin ta'in. Eeywa dhageessi jira. Laakiin silaatii har'a wanni godhuu qabdu. Akkanatti oowwuun qabdu si galee. Ay maaliin Ati godhuu qabne? dhagee Rifachuu oowwuu qaba. qabdu. Eega jaarsatti maaf hin rifannee? Nama Ati adaba- rifattuufi. nama Aboo adaba- isaa teessee haasoo jira kana Dhagi inni Mee maal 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 garuu feetu? Maal Dura akkana haasoo waan inni jira kana maal ta'e? haasoo Maal akkaan Ati haasoo maal feetu? taate? Maal akkana haasoo? Bar nuti akkuma ati nagee dhuftee jaartii Nagee hamtu jira nagee hamtu Ati jira dhageeffadhu nagee laal. isin Ati dhageeffadhu. Similla Maraataadhaas nama sitti mudhamame. Namuma sammuutu keessatti beektu duraanuu sammuu of keessaa massa'e. Kophaa gali abbaa gali. Naasii. Gaaran nama biraa laallattanii galfattan. Atuu galtee jette. An akkaan ittiin Akkaataatti galin nama an bakka dhufuun fedhe. dalagaatiin jiraachuu jira. Isii bira immoo inni dhufuun feeneef hogguun nagaan namaa wajjin buna dhuga jee buna nu afaanii qalaase siinii cabsite. Siinii saboo isinii waan sanii wal geeme. An maal irratti hin geenne? Fakkeenyaaf har'a nu dhufee jira bara. Feeta harkatti qabasi. Hayyee dhuftan maalitu? Dhufnu feeta wal loltanii. Bargoo soddaan kabaja qaba. Soddaan Feeta wal adabaan dhagee ta'uu qaba. atu adabaan adabaan intala namaa bulchuu qabdi. An amma intala namaa hin tumne ji isin bira tarkaan fiigu jirti. Dhalaa jaarsa tumte isa gartee. Akkas irraa isin raayisee fuula kee duratti aruusa si haa malaa. Aruusa isii. Ee aruusa. Boo. An ganaa Abdallaan dhala gaafa sana. Abdallah. Ganaa irra deebi. Ganaa mi sadi si dhala. Hoo. Sadi. Akkasitti Ati imma dhaggeeffadhu. Amma an waan si bara amma kisi Ati kisi haasawaa isii keessa Haasoo isii haasoo isii kan seenini tamam haasoo isii kan isan seenini haas jaarsan yartu iddoo waa seenuun hin toltu si galee laakiin wani Erga akkasii beeyte. wani nu naqee si galee akka oromummaa ta'e tamam akka nama biyya namaa keessa jiru ta'e akka obbolummaa ta'e garuu garaa nu nyaatte wanni ati isirratti hojjetu jirtu. Mee maal fa'aa irratti hojii arafee summii obaasee Mee siin ati jaamu. ummatti sababa keetti dhugdee jaartiin tun jaartii teeti. Silaa amma eeyoo sasirra dawwalee mucaan hin dhufne arrammoo eegoo dhufte booda akkam jirta jettee isa sana duubaree akka akkama geessitu fa'aa akka isiin jirtu fa'aa gaafatu qabda moo dhufteeti loluu qabda xayyib. Mee viidiyoo tana dura irra deebii ilaali. Ka isiin osoo buna dhuguu jirru Abdallahi. Takuttee kuttee bara takuttee kuttee bara. Takuttee takuttee irraa haasofne Takuttee malee dhiise ammaan maa. Waan nuti Takuttee bara. asin jechuutti hin jiru. Laal. Isiin isiin si balleessite. Hayyee Sitti hin balleessin. Ayyee. Ati itti balleessite itti hin balleessin. hayyee. Kanaa miti yoonni taamuu qabaatiin. Fakkeenyaaf isin fayyaa dhabde har'a osoo jaartii ta'e ta'uu baatte beekumsa isin biyya beektaa kama keessa moo geessitu. Nin geessa. Kun maaliif dhabame? Isii bakka saniif dhabe. Isiin bakka sana jiraachuu baatte. Xayyib ati nama tokko balleesse hojii yommuu namni isiin balleesse dirqama nama sana hojii qixxaatu Namni qabda balleessuu moo. barbaadu haadha bamuuf godhu. Lakki ati atirraa bilee qabaattee nama saniif irra dabruudha. Aqli ati aqli sammaan horatin. Ana hodheetiin jiraa waa. Sati kana jiruu bareedduu kan Horadheetiin jiraa jiruu bareedduu kan isin jira alhamdulillah. Laakiin ati Kabalaa ammoo akkasii jehu si godhe. sambagana godhe jaarsa kan jaarsa addaa summii dhugu kana godhe irra wayyaadha adda kana ala deemee Ati imma gara dhalaa ati imma gubbatti. beeruusa itti gorsuu jirta moo? Maal Maal itti gorsa godhe? ammaa itti godhe isinuu walii galuu dadhabdani kun akka taraf taraf duraa waa kana jedhan kan miskiina nama nagaa tokko kenne arrammoo luftu jaartummaa fi hareen qabu midiri ees jette kana hundaa osoo hin qaanfattooti. Jaartii teeti haadha ilmaan kan si dhukkuba. Haati Isii ilmaanii dhukkuba. nagaan ta'e isii isin hin Atummaan jennu. maal jaaddaa Haati ilmaanii summii isin dhuytu. Summiin Waan dhuytu dhugduu waan isii obaasus hin qabdu. Awwa dubbii nu guddisuu waan baatte. irratti hojjetu jirtutu isii obaasa.